الخاصة من برنامج بوليغراف التي نفند فيها الأخبار الزائفة والإشاعات والفبركات المنتشرة على منصات التواصل الاجتماعي بخصوص العدوان الإسرائيلي على أهلنا في لبنان وفلسطين. Gaazexaa fi sooshaal miidiyaan beekamaan Firaansiskoo Albaaneziin qophaa'u icciitiiwwan gurguddoo saatalaayitii Ameerikaa, Israa'eel fi Asooshiyetid Pirees kan Firaans wajjin isaan maallaqa walii kafalaniitiin duguuggaa Filisxeemotaa akkasumas Libaanos irratti taasisanii fi loltuu Hizbollaa tokko qabameetiin Mohammad Afiif Kominikeeshiniin Hizbollaa ibsa taasise loltoota 50 boojine miti jedhaniitiin hidhamtoota Filisxeemotaa 50 mana keessatti rashanan harkaaf harkatti qabame dubbiin kanatti sin dhaabbanne haleellaan kolonesa 26 barii sanbata dheengaddaa fudhataniin wal qabsiise animeeshinii isaan itti hojjetanii fi uumaa kalaqa isaan itti elektro animate fabrication jechuun isaan itti gadi baasanii Francisco Albanese hologiraafiin irra dubbii ajaa'ibaa baase paarlamaan Israa'el Itamir Benjaagirii fi hundi isaanii irra wal nyaachuu kallattiin kan isin daawwachiifnu ta'a. Gaazexeessituun Al Arabiyaa Duraa Haydar iccitiiwwan holograafii kan Francisco Albanese iccitiiwwan kafaltii gurguddoof isa dubbisuu isaanii hunda takka takkaan gadi baafti. Uffata dhukaa niikleerii Iraan kan maappiidhaan Iraan fakkaatu akkaataa isaan itti qindeessan akkaataa isaan itti haleellawwan dhukaa waan Hizbollaa haleelaniif Hamas haleelan fakkaachuun lammiilee siviiliitti duguuganii fi fiilmiiwwan isaan gurguddoon keessattuu haleellaa niikleerii Sooriyaa duraanii irraa kan fudhatanii fi Masri irraa fudhatan leellaa dheengaddaa Gililoot kan Muusaa duratti Filisxeemiin tokko Israa'eelota hedduu dhidhimsee konkolaataa fakkeessan rootinaa fiilmii irraa akkaataa isaan itti qindeessan iccitiin gadi ba'e asitti dubbiin yoom dhaabatte ajjecha Yaayaa Sinwaar ajjeefneedhaan Yaayaa Sinwaar dhibee onneetiin du'uu isaatii fi ragaalee reeffa isaa eessaa barbaadanii akka fuudhanii fi hospitaala kamiin malaammaltummaan akka raawwatame hundaa dhageessu. فرانسيسكا ألبانيز تدافع عن زعيم حماس والعقل المدبر لأحداث 7 أكتوبر يحيى السنوار. من المقرر أن تزور ألبانيز الولايات المتحدة وكندا قريبا يجب منعها من الدخول وليس الترحيب بها. الأمريكية إن الجدول الزمني ومعايير الرد الإسرائيلي على إيران كانت موضع نقاش مكثف داخل الكابينت الإسرائيلية وحديثة وتظهر نتائج قصف طهران. بالطبع ذلك ليس صحيحا فاللقطة مقتطعة من فيديو نشرته قناة الجريدة اللبنانية في 23 من شهر أكتوبر الجاري تشريعا يحظر عملها في إسرائيل. القرار جاء بعد مناقشة الكنيست مشروع قانون كان لابد من محاكمته وتقديمه للعدالة. كما هو واضح السيدة ألبانيز لم تعبر عن أسفها أو حزنها لمقتل السنوار. صادقت عليه لجنة الخارجية والأمن سابقا ما مهد الطريق لإحالته إلى التصويت بالقراءة. نستمر مع فبركات الحسابات الصهيونية واللجان الإلكترونية وبالأخص اختراعها لانتصارات جيش الاحتلال التي لم يسمع بها أحد بل حتى لم يدعيها قادة الجيش الإسرائيلي مثل نشرهم لمقطع فيديو dhiigni qulqullootaan Filisxeemota duguuggaaf jenoosaaydiin isaan sanyii dhablummaa irratti raawwataa jiran har'a haleellaa Israa'eliitiin Gaazaa kutaa tokko qofatti lammiileen Filisxeemota 102 jeefamanii miidiyaaleen kun gadi qaba kun ol kaasa kan galaalchaa oolanii fi manni marii mootummoota gamtoomanii irratti wal nyaatee fi Israa'eelii fi UN kallattiidhaan kan paarlaamaa mootummoota gamtoomanii keessatti waraana walitti banan lola Israa'eelii fi Iraan akkasumas haleellaawwan gurguddaa mujaahidoota maddisaa kan godhate haleellaan lammiilee Gaazaa kun addunyaa duchisiisuu fi saamichaa fi qabiyyeewwan deeggarsa namoomaa Israa'eel irratti addunyaan maal jette kan jedhanii fi
Hizbollaan Naa'if Qaasim hoggana olaanaa bakka Hasan Nasrallah filachuun wal qabsiisee haleellawwan Ashkeloniif Nahariyaa irratti hawwii Yamanoota kan kaleessa ganama barii har'aa dooniiwwan gurguddoo Ameerikaadhaan deeman kan Israa'el ta'uu fi qabiyyeen achi keessatti argamu dooniin tokko meeshaa waraanaa ta'uun Ameerikaa maraachuu irratti jira. Hawwiin kana qofa osoo hin ta'in tarkaanfii balastikii droonii har'a fudhachuun dhagahameeti jira. Hizbollaan daangaawwan gurguddoo dabalataa galgala kana lama qabachuun dhagahameeti jira. Kutaawwan gurguddoon Jaliilii akkasumas Binti Jabaliif Kifar kiilaa irratti loltoonni Israa'el akka baalaatti harcaafaman Netanyahuuf Yoav Gaalant xalayaa walii barreessuun dhagahameeti jira. Ministeerri nageenyaaf akkasumas deebisanii dhaabuu namichi farra masgidul alaqsaa ta'e Tamir Benjaagiriif paarlaamaan nageenyaa bakka lamatti wal qooduun fiilmii tiraajidii lola gurguddaa daawwachiisee jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya miidiyaaleen idil addunyaa gurguddoon hedduun isaanii soba Israa'elotaaf saatalaayit imeej jedhan guutuu kan baasanii fi haleellaan isin raawwattan tokkollee bu'aan qabu jechuun xalayaa gaggeessummaaf iddoo jijjiirraa jedhu Yoav Gaalantiif barraa'ee irratti Yoav Gaalant anatu bu'aaf situ bu'aa jechuutti lolli gurguddaan kaabinetaaf walakkeessa Israa'el irratti kan baname ta'uun dhagahamee jira. Ameerikaan gama biraatiin fuula addunyaa duratti har'a salphatte haleellaan Libaanosii fi Gaazaa keessatti lubbuu 152 al tokkoon galaafatee addunyaa suukaneesse. Kuubaa dabalatee biyyoonni hin dubbanne hedduun arrabsoof akkasumas sanyii duguggaa fi warra aangoo qabnu jechuun Ameerikaaf neetoo akkasumas Israa'el irratti rooba roobsaniitii jiru. Mujaahidoonni gurguddoon Birgeedii Reedwaan waraana Israa'el daangaawwan 4 keessa ari'uun ammoo breaking news jechuun miidiyaaleen gabaasu irratti argaman. Abadan hanga Israa'eliin waraanni kenna humna itti garsiisutti eenyullee duubatti nuun dhaabu. Abbas Argaachi ministeera damee alaa keeyyata birmadummaa cabuu mootummoota gamtoomanii 51 irratti jechuun Iraan guutumaan guututti akka Israa'el qolattu qophii guddaaf irree keenya agarsiifnaan Netanyahu bishaan jala yaaseetii jira. Loomii keessatti sin dhageessifna. Raashiyaa, Chaayinaa fi Kooriyaan kaaba guutumaan guututti waraana madhee Israa'elii fi Ameerikaaf neetoo irratti banuuf dhaabbata mootummaa gamtoomanii irratti dhaadachuun dhagahamee jira. Kooriyaa kaabarra qoqqobbii kaaya kamitti loltoota gara Mooskootti ergiti. Loltoota 10,000 himatamuu Kooriyaa kaabaatiin wal qabsiise. Vladimir Putin deebii isaan kennanii fi Zeleniskiin iyyannoo isaan galchan hundi kan isin biraan gahamu ta'a. Dheewwan balballoomii Al Jazeera, Axios Al Arabiyaa, Independent Times of India, Hindustan Newsweek, Axios Al Mahdi Al Masra kanneen kana fakkaatan irraa gurraan isin geenna. Hanga xumura sagantaa keenyatti kanneen haarawaa taatan subscribe gochuun like gochuun nutti dabalamuun dagatina. Yaada qabdan yaadota gaggaarii qofa kan keessummeessinu waan taateef hundi keessan yaadota babbareedaan nu jajjabeessaa isinin jennati. كرمادي بلبلومتي اليادا الإسرائيلي من القتل والتدمير وإحداث كل هذا الدمار في غزة التي تناولت المساعي الدبلوماسية لوقف الحرب على غزة ولبنان بينما تواصل إسرائيل حصارها على to surrender to terrorism, to surrender to barbarism. قال القيادي في حركة حماس أسامة حمدان إن ما عجز الاحتلال عن تحقيقه بالسلاح لن يحقق. على الأساس أنه لا أمن ولا استقرار. Akkuma mammaaksa abbootii namni harka dhiigaa yoomillee bakka takkan ta'u ofin amanu jedhamu Israa'el walamantaa dhabdeetiin ministeera nageenya yookiin seekuritii fi intelijansii kan Itamamir Ben-Gviriin gaggeeffamu jidduutti mandheewwan gurguddoon lama walitti garagaluu miidiyaaleen balballoomsuu irratti argaman. Gareen seera murtuuf akkasumas olaantummaa addaa Kenneth jedhamu gidduutti Ukasa dhaabuu fi haala qabatamaa Israa'el dinagdee mudate irratti haasofna kan jedhaniif furmaata haaraa galfii yeroo muraasa fudhannaa gidduutti warri Jewish yookiin Yahudi jedhamanii fi isaan kun wal dhabuun dhagahameeti jira.
Itamir Benjagir kana duras abbaan boksii akka paarlaamaa Somaaleetti beekamu irra jeequmsa gurguddaa yeroo kaasettiin birgeedonni mujaahidoota taankota afurii fi loltoota afur dabalataa wayita dhidhimsanitti Israa'el haleellaa kutaa Jabaliyaa daa'imman dabalateetiin garjabinaan lubbuu 102 ta'an barbadeessu ministeerri fayyaa kan Gaazaa beeksise. Kanneen 145tti hiikan ammoo madoo fi hangammatti hurka yookiin caccaba gamoo jalaa kan bahini addunyaan balaaleffachuu irratti argamti. Haa ta'uutii adeemsa kanaan yoomillee gochi kun itti gaafatummaa Ameerikaan jalaa kan baane dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessatti Antoonii Gutaares dabalateetiin yoonni hundi itti wacani. Kun ergama Benjaamin Netanyahuuti yoo jedhan Ameerikaan fakkeessiif maangudditti achi kaayattee saniin Israa'el gocha duguggaa raawwatte jechuu biyyoonni irraa fudhachuu didanii. Ambaasadariin Iraanota tarkaanfiiwwan Gaazaa, Libaanoosiif akkasumas kutaawwan adda addaa irratti raawwatamaa jiruu fi harka deebii heera keeyyata mootummoota gamtoomanii kan jarmiyaa mootummoota birmadummaa biyya tokkoo sarbamu keeyyata 51 haloo kenna deeffachuu abadan hin dhiisnu jechuun dhagame. Kunis erga Ayatullah Ali Al-Khameneidha qondaaltota waraanaatiin humna Iraan guddaa Israa'el irratti qubsiiftan jedhaniitiin dirqamaaf ajaja dabarsan ta'uudha kan Independent gabaaseen. Fannoowwan ugguramtoota gamoo jiraattota yookiin sibiilota sana jala Hamaastu jira jechuudhaan dogongora odeeffannootiin kan isaan riphaniitiin haleellaa misaa'ilota qulqulloota wajjin fudhatan jedhan. Akka maddeen Aljaziiraa damee afaan Arabaaf Hindustaanti gabaasanitti gochi kun gocha garjabinaati yeroo kamiyyuu caala jechuun dhagahame. Warri kijibaaf afaan faajjii dabarsuuf jecha State Department jedhaman kan dubbiimaa kaadhimamaa mana marii mootummoota kan White House Matthew Miller gocha hororii ta'e raawwatte jechuun eenyutu eenyurraa waa buusaa kana dubbachuun isin barbaachisu kabajamtoota hordoftoota keenya. Osoo kanaan jirani manni marii Israa'eloota yeroo boksii wal oofaa jirutti dubbiin droonii adda Shaahid jedhamtu hawtii Yamanootaatiin alaabaa Filisxeem mirmirsaadha kan isin Nahaariyaa irratti buufataa fi furtuu hadiida ceesistuu riqicha Ashkelon kan haleelte jedham. كان هناك احتياج لهذه الوحدة على وجه الخصوص. يومها أنشأ هذه الوحدة رئيس هيئة أركان الجيش الإسرائيلي. هذا وأعلن الجيش الإسرائيلي مقتل قائد سرية في الكتيبة 52 متأثر. Announced this morning that it has elected a new leader, just as Israel launched a new round of strikes. Sheikh Naim Qassem will now succeed longtime leader Hassan Nasrallah, who was killed in an Israeli airstrike last month. Qassem has vowed to. أكد مراسل التلفزيون العربي أن الإسعاف الإسرائيلي أعلن مقتل عملية عسكرية نوعية استهدفت المنطقة الصناعية للعدو الإسرائيلي في منطقة عسقلان جنوبية فلسطين المحتلة. بين ساعة من تنفيذ 3 هجمات استهدفت سفنا في البحر الأحمر وبحر العرب قبالة السواحل اليمنية بصواريخ باليستية ومسيرات. ذكرت أن الطائرة المقاتلة كانت موجودة بالفعل في الأراضي غير التقليدي لأسلحة صواريخ أرجو لضرب أهداف لم تكن مصممة لضرب. في خطوة تشكل سابقة تاريخية في تاريخ. المسرى وبفتشن الماديان قباستي هاوتي يمنوتا إرغا المندب غلو غلانا غراچا پارشاف غلانا ديما رتي دوني وان غرغدون صديقان أمريكان في إسرائيلين هدتا كبان برباديسيتي هر أمودرونين اتغالجتين kanattin dhaabbanne dubbiin wiirtuu aayiraan doomii kiloomeetira argamu kan haleele hawtiin dubbiin ammas drooniin lammaffaas akka Israa'el jettu osoo hin tahin jedha. Almaadiyaan akka gabaasetti tarkaanfii maadhee barbada guddaa qabiyyee Israa'el irratti raawwatte. Hizbollaanis tarkaanfii rookettiiwwanii fi misaayilota fudhateen riqicha guddaa hadiida baabura caccabsuun dhagahame. Gama biraatiin taankii irratti rookettiiwwan bu'an loltoota 2 kan barbadeessan ta'uu fi galgala kana ammoo loltoota tokko walumaa galatti sanduuqa 7 mo'attee galuu Israa'elotaa kan miidiyaaleen gabaasu irratti jiran.
hoggana itti aanaa kan filate Hizbollaan Naayif Qaasim qondaala itti aanaa Hasan Nasrallah filachuu wal qabsiise sapiraayizii yookiin ammoo dubbitti gammachuu fakkaattu fulbaanee diroonotaaf misaa'ilotaatiin loltoota kutaawwanii binti jabal irratti haleele jedhama. Kana qofatti dubbittiin hin dhaabanne naabeekii fi kutaawwan nahariyaatti gama kaabaa kan argamaniif qaariyoot shimoota irratti diippoo guddaa tokko haleeluudha kan almaasiraan gabaase. Haa ta'uuti Times of India akka jedhutti Israa'el lola lafoo kana gonkumaa kan jala dhaabbachuu hin dandeenye fi furmaanni dubbittiin jiru akkamitti loltoonni kenna yoo diqqaate dhibbatti siqanii torbee tokko keessatti dhumuu danda'anii fi haleellaan Iraan irratti fudhatame maaliif galma gahuu dhabe kan jedhu irratti wal dhidhimsuu irratti argamu. القرار جاء بعد مناقشة الكنيست بالخارجية والأمن سابقا ما مهد الطريقة الثانية والثالثة ليصبح قانونا نافذا. التالية أعلن فيها أن دفاعاته الجوية استهدفت طائرات قررت في الدقيقة 90 تغيير مكان اجتماعها المقرر اليوم لبحث جملة من التطورات. نتحدث عن الاجتماع الأسبوعي العربي بسقوط طائرة مسيرة في نهارية. من جهتها صحيفة يدعو تحرير قالت إن مسيرة انفجرت في جسر للمشاة فوق الشارع رقم. نعيم قاسم أمينا عاما جديدا لحزب الله وفق بيان لأنني أريد أن أعود للتطور الذي حصل في جباليا تحديدا وإعلان الجيش الإسرائيلي مقتل 4. معنا محمد خيري الآن من رام الله. الأجنبية التي تناولت المساعي الدبلوماسية لوقف الحرب على غزة ولبنان بينما تواصل إسرائيل حصارها على شمال القطاع كما توقفت عند قرار چنانکه پیشتر از طرق مختلف هشدار داده بودیم جمهوری اسلامی ایران با irna korrespondantiif akkasumas taasisanii miidiyaaleen idilaa addunyaa kan Iraan akka gabaasaa jiranitti gocha abbaan amantii Angoolaa Ayatullah Ali Al-Khamenei dhibame jedhuu fi xiinsammuu Iraanotaa cabsuudhaaf yaaliiwwan karaa danda'an isaan godhaa jiran soba ta'uudha ministeerri damee alaatti dubbii himaan Naasir Kaananiidha ibseeti jira. Yeroo hudhaa gurguddaaf tarkaanfiin haloo deebifannaa dippiloomaatotaan dhiibbaan akeekkachiisaaf doorsisaan irratti deemaa jiru Iraan qophii addaa guddaa seenaa keessatti yaadannoo Israa'elotaa guduunfaa akka jirtu kan CIA'n Ameerikaa yookiin odeeffannoon Shimbeet kan Muusaadis dabalateet himaati jiru. Haa ta'uutii ammoo tarkaanfiiwwan isiin Iraan irratti fudhatte kana Jaappaan dabalatee shariikonni Ameerikaa biyyoonni hedduun balaaleffataniiti jiru. Iraan ammoo kadhachuu irratti jiran. Iraan abadan hanga irree keenyatti garsiifnutti Israa'el kan teettuu miti jedhu ejjannoo qabatteeti jirti jedha. Dubbittiin iccitii gurguddoodha jiru kaayyoon Israa'eloota guutumatti akka milkaa'inii fi keessattuu ministeerri raayyaa ittisa Yoav Galant waan dubbii Joon Baayiden wajjii fi Lloyd Austin wajjin buufanni niwukileeriif boba'aa kan haleellee fi Netanyahuun ammoo kaayyoon isaanii akka akkas ta'etu himamaa jira. Wal dhabdeen isaanis kaayyoon kee galman geenye si gaha kan jedhu irratti ta'uu fi Yoav Galantis anatu bu'aaf si bu'aa jidduutti kan Israa'el wal harcaasuu fi wal qoraasuu irratti argamtu jedha Associated Press. نبدأ من تزوير صريح تورط في ترويجه وزير الدفاع الإسرائيلي يوآف جالانت حيث نشر هذه الصورة ليلة الرد الإسرائيلي على إيران وهو يتابع قصف العاصمة الإيرانية من داخل غرف نشر صورة زائفة عن الهجوم الإسرائيلي على إيران. بل إن وسائل الإعلام يفترض أنها رصينة وقعت في نفس الخطأ. gaazexaaf sooshaal miidiyaan beekamaan Firaansiskoo Albaaneziin qophaa'oo icciitiiwwan gurguddoo saatalaayitii Ameerikaa, Israa'elii fi Associated Press kan Firaans wajjin isaan maallaqa walii kafalaniitiin duguuggaa Filisxeemotaa kan
duguggaa Filisxeemotaa akkasumas Libaanos irratti taasisanii fi loltuu Hizbollaa tokko qabameetiin Mohammad Afiif Kominikeeshiniin Hizbollaa ibsa taasise loltoota 50 boojine miti jedhaniitiin hidhamtoota Filisxeemotaa 50 mana keessatti rashanan harkaaf harkatti qabame dubbiin kanatti sin dhaabbanne haleellaan kolonisa 26 barii sanbata dheengaddaa fudhataniin wal qabsiise animeeshinii isaan itti hojjetanii fi uumaa kalaqa isaan itti elektro animate fabrication jechuun isaan itti gadi baasanii Francisco Albanese hologiraafiinarra dubbii ajaa'ibaa baase dubbittiin Yoav Gallant akka ari'amu Netanyahu murteessanis eenyu somne wal sossomnaa dubbii fakkaattuu fi paarlamaan Israa'el Itamir Benjagirii fi hundi isaaniirra wal nyaachuu kallattiin kan isin daawwachiifnu ta'a. والعقل المدبر لأحداث 7 من أكتوبر يحيى السنوار. من المقرر أن تزور البانيز الولايات المتحدة وكندا قريبا يجب منعها من الدخول ونستمر مع فبركات الحسابات الصهيونية واللجان الإلكترونية وبالأخص اختراعها لانتصارات جيش الاحتلال التي Lawwan gurguddoo buufata niikleerii Iraan kan fakkeessaniif balastikii Iraan kan fakkeessan kana malees suurawwan boca Yoav Gallant Sooriyaa fi Lubnaan irraa fudhateef Masir irraa fudhate haleellaa dheengaddaa Gililoot kan Muusaa duratti Filisxeemiin tokko Israa'eelota hedduu dhidhimsee konkolaataa fakkeessan rootinaa fiilmii irraa akkaataa isaan itti qindeessan iccitiin gadi ba'e asitti dubbiin yoom dhaabatte ajjecha Yaayaa Sinwaar ajjeefneedhaan Yaayaa Sinwaar dhibee onneetiin du'uu isaatii fi ragaalee reeffa isaa eessaa barbaadanii akka fuudhanii fi keenya bara elektro makaanizimii fi elektro animeeshin faabrikeeshinii yookiin kalaqa teeknoloojii ammayyaa kan elektirooniksii keessatti dhugaa fakkeessuudha. barri AI yookiin artificial intelligence hagam takka akka addunyaa keenya sobaa jiru guutumaan guututti gadi ba'e. وربما لذلك وجدوا السلوى في نشر صورة صغيرة أو بالأصح نقرة ضئيلة في شارع إسفلتي أرفقوها بتعليق يقول الرد الإسرائيلي على إيران. البعض ضمهم جنود وبعضهم حالته خطرة في عملية دهس وقعت قرب قاعدة عسكرية شمالية تل أبيب مطلع الأسبوع الجاري. اغتنمت حسابات وصفحات الفرصة لترويج مقطع فيديو مع تعليق يقول لحظة العملية قرب مقر